Waalaikum salaam qottee waan takkanaa dubbatu yaa. Ibrahim? Ibrahim? Waan takkan dubbatu warra. Deebitee sana lubbuun? Laa hawla wala quwwata. Dammaqee maa. Ibrahim? Waan takkanaa dhuguu dide wallaahi tokko na biran jiru jennu. Ibrahim? Hin dubbatu? Hin dubbatu warra. Maa akkuma keessa hin dubbatu? Siboo akkuma na dhuguu dide erna dide akkamiin godha namatti dawwalee namni tokko kanaa lubu na garee. Duba ay lakki nama kana jiru kana jechuun kanneen hin dubbanne cal jettee kan bira teessaa waate kan bira teessaa waate. Anumaan gubatanaan nusee itti fidee jira malee waan takka mee akkam godhan jette duuba. Jechuun kaa nama fiyyaamtee bilbiltee. Siboo yoo Biyya keessa jirtu. Biyya keessa jire yoo nama fiyyaame namni siita jeese naan jaa duuba yoo siita kana ol naan jaa akkamiin taareen. Namni siin jiru jiru yoo siin jaan illee wanni isaan fidanii jiru. Akkamiin mee maal amma barra amma dammaqeera mee sababa maaliin godhadha mee maaliin jaan sababa. Kaameeraa isaa kaatee mire kudura. Kaameeraa inni kaatee waraabee onni chogogoo. San agarree bar nuti arguu turre nuti hundinuu agaruu turre bar. Hin jirtu viidiyoon san hin jirtu reemma. Hin jirtu sooshaal miidiyaa gubbaa hin jirtu jechuun dha rimuuf godhee jira duuba. Hai duubaan ragaa kan qabu bilaajitti inni hidhamee waan minni ta'e. Bara amma laala kan jenni beektaa. Amma haa eega gartee hangana dubbatu. Alhamdulillah amma inni guddaan. Alhamdulillah walla. Amma duuba amma bara amma maa bira teessaan. Eega dammaqa booda haa. Amma rabbi Mee hunoo bar maangumaaf bishaanumaan useetu moonoo xiqqoo nu akkatti irraa wayyaa'ee maangumaan itti kan nu jira mee akka akkam godhan jettare. Abrahaam? Abrahaam? Awwa atis garuma jabaataa akkam dhugaa rabbi ati. Siboo gara jabaataa duuba kam godhan jetta jimallaa. Nama fiyyaamte kaa. Nama fiyyaame namni itti waree hundi kaan deemgaa duuba kaan diijeetiin biraa deema. Mee takan maanguma kana takan mee. Anis maanguma kana tokko. Biskutaa fi suurti cabsee takan dubbatu. Hin fudhatu ture waan takka maanguma. Akkam jechuu baa. Hin dabruuf mee yoo. Buskuta san irraa dhiisi mee dhiisi yoo. Wanti godha kaa. Laa amma tun qofti wanni gootummaatti jirre. Maangoo maali? Jiisnee kaa wayitti wanni akka saanaa jirtu jiisnee itti fayyina. Siboo ajmal ati siboo ati oo itti kanuma addaati immoo. Ati quba qabdaa duuba gisuma san kaateen dhuftu silkii si oo itti kanuma Wanni addaati. bakka nuti jiru Finfinnee wanni jiru. Finfinnee Viidiyoo irratti argame malee viidiyoo irratti fa'aa wanni. Guyyaa barsa karaa sa'a lamaati sa'a lamaa yoo hagam fagaate sa'a takka sa'a lamaa. Ustee namarratti murteessin boo odoo nan dhufuu baadhee ana lubbuu isaa baase mucaa kanarra. Jechuun bira jirtanii ati. Kunoo atuu akkana naan jettu ilmi namaa kaan maal naan jettu. Bara ammaa nuti wanni jenne bagara lubbuu isaa oolche. Alamtu ana odoo lubbuun isaa tun ooluu baatee baatee mee ana akkamiin taatu ban ati si boo namaaf ijaattanis ana akkam mee maaltu maaltu jechiisamtu liqimtu. Bara amma wanni guddaan lubbuun isaa keessa jiraachuudha. Amma wanni guddaan kana. Amma aadaatu lubbuu wanti wanni akka gosa maali? Suutaa mee jabeen adii si hojii adii. Duuba mee akkam godheetti si boo tan hunda mashaqqaa mashaqquma mashaqquma miyyoo miyyoo najisatan sababa isiiti akkana godhe. Bara keessa hin jee mucayyoon dhugaa rakkoo fidde inni maal yaadeeti inni maal yaadeeti. Fannisuuf jechuun ilaa haddii kanatti harkaa wanni fudhatuuf maali inni maali? Amma isa gubbaa teessee kana hin jeeniti amma furmaatu wanni cogoon. Amma nu as hamma bara hamma keessa illee kan bu'uura. Haakama geessu nu akka ni bara sira gaagama akka isaan na dideer akkam jaamana haakama dhagee fannisu yaani ni jechuu geessini. Ni kufee darajaarra. Ni kufee dootarri bal'aa ni kufee seebar seeraa jira. Fannisi akkamitti fannise eenyutti fanna? Si hoo ameekaa jira mise. Haa fannisi hin jennu. Fannisi hin jennu. Ifannise hin jennuun beeku mormaa sii qabame. Si hoo ajmalatiin kunis immoo waa takka wallaa waa takka waan. Duba kana bira teenya amma. Sulatti amma. Akkana bira teenya amma. Duuba mee akkam goona reegaa wayyaa hun wayyaa fi bar. Amma waan goonu alhamdulillah eega rabbiin hanga lubbuu deebise. Wanni goonu maal beektaa? Fuuneeti mana jechuun haakima guddaa osoo hin taane haakimni ni jira bara ganda. Si haakimni ni jira kennee guddaa bifa kanan qabu. Dhaqee maraan mara. Ni akka jennuun ni kufee dha bas. Mukarraa kufee mukarraa osoo jiru mukarraa kufee. Haamee isaa dhaame mukarraa kufee isaa dhaame. Siboo ajiman namni kun ijji isaa sibootiin kun akkam wayyaa ta'u? Ani beeku wallaahi ani beeku mashaqqaa biraa seenee. Irraaf na ijji tun akkanuma na bulte namni tokko natti hin dhufne. Biran ta'a bule. Namni Edaa halkan guutuu moo? Namni qooda namaa kaa'ate qollee ana ka lubbuu isaa baase isaa. Jechuun bakka qabdi bar lubbuu bara qooda kaa'u dunyaa nama daa qooda kaa'u dunyaa jechuun nama fiyyaamtee mana maaliif deemnidha malee wayii jee. Mana hakimaa dhaquun fedhu bar. Mana hakimaa ni didee bar wayii didee. Ani kophaati akkamittiin fudhate namni okkana irratti wale wanni kanaatu badduudha deemii naan jaatti wale dhiisi. Duuba qaallicha kana si boonan waan akkanaa keessa akkamiin sochiiseen dhiisii deemii naan keessaa bakkee tokko irratti wale. Yoo waliin qabu jaatu beekta. Hai obboleettii xiyyeessa kan irratti wale itti himnaan akkanaa kaameeraa jiraan jeen akkas taanaan na sin jiru nama yaameette hoggan saayiba kiyya irratti darbe inni immoo dhiisii deemii wanni akkanaatu badduudha. Iddoo amma cinqii biraa narra dawwalee waan naan jee quba qabdatti narra dawwalee akkana akkana adaraa naan jee eessa deemu deemta akkanaaf akka maalirratti hin deemu. Haa dhufee mee afni haasoo naa jee ilmaan irra nagaya akka namu deemu. Maal soo garaan deetee maal? Laalteet sila. Ni maan gumatan itti kan suuta suutaan olii jantaan. Laa garaan isaa normaaluma sila. Hafuura itti qabame maal? Aan hin beekne egaa biruma na ture yaa bawa. Jalaan hin bahu irraa. Hafuurri jalaan hin bahu. Garaan sirri jiru nagartuu miti abboleessa kiyya. Anta gara yaa obboleessa kiyya nyaatallee hin nyaanne waa takka garaa nyaatallee waa takka hin nyaanne. Maan gumatanaa fi bishaanuman itti kan jira fudhatuu dide nyaata akkamitti nyaanne. Ta firdiiti ta'in jechuudha argisee mana hunda. Kanas amma suuta dheeree doktora mataa manatti yaamanii jiru. Biyya kanatti. Kanama yaamnu manatti kan manatti. Yoo minaalbaatee akkas ta'e. Doktora laallee qaba. Duba kamitti jennee teenyaame yaa rabbi nurraa kaase. Ibrahim. Barsilaawuu. Maangoo kanatti aanne mee oro. Suuta mataa ol qabi yookaan mataa ol qabi itti kan. Amma mee kiyaa qaaxir maalus jetti mee keetu mee mee xiqqoo. Cinqii cinqii cinqii. Anuma shakkaa biraa seene wallahi. Suuta suuta ta'a. Akkam feene ammas raajii xiqqoo sana jalatti deemu. Awon liqim suura gartee abboleessoo. Kanaaf isaa miti taane. Daboo ajmaltuu ammaan tana mee akkam goone yaa mucaa. Laa hawla wala quwwata illa billah. Awon sanuu bargaa namni biyya kanatti ni beektaa? Sababa nama barbaada sababa. Siboo namni guututti walitti asii taati. Yaan amma mee amma kamiin ta'a mee kamiin ta'a. Laa ammoo inni guddaan bar kakalee achi lubbuu isaa baatee laa si dhiisiiti an kasilaasi jirree homboo maaliif marmaraa jira saayibban isaatii namni kun bar nama hijaa hojii qabu nama hojii jiraatu nama hojii kana hunda maraamaranii miti namni sababni waan inni seefi maaliif si dhiisii nuti hin baanu ture garuu alhamdulillah Tana hunda tanuu deemi yoo sani. Sanbar beekamtuudha amma booda mee ammoo dhageesse isin wayii dhufte. Hin dhufne waan dhufne ni kijibdee garootti ni biratti ollaa kana viidiyoos yoo gartanii gartii dhaamsan malee dhuftee illee waan akka naan hin jenne. Kophaan bira ta'a bulan. Laa arra booda morma tanaa qarqartuu kalaas. Ee kana taate arra booda. Siboo zaachaa godhuu miti ilaal wanni jechuudha. Wanni jechuudha. Tokko irratti hin dhufne haa gartee jirtu kophaan akka taayaa si rakkataa bulan. Maal anis ilmoo namaati irraan kophaa amma anta biraatu isiniin seen amma akka ijoolleen naan hin jedhe. Aboo wanni guddaan innummaan fayyuudha. Wannummaan guddaan amma eegee lubbuu hangana keessa jira. Silaa amma miidhama biraan qabu hanguma haanni hafuuratti qotisan. Cal godhe sani malee. Sanuma bara Ammeenya biraan qabu. Rabbi nurraa fayyisu. Innummaan fayyinaan. Viidiyoo haatee waan akkanaa dalagaa nu rakkisee nama biraatis rakkisa. Awwa dubbadhu qaamaa maali? Biraatu namni hangu yaaddeessa. Gadi illee hin ciifne. Tana dura dhiyoo tanas dhiyoo tanas asii deemee kanatti gaara keessa deemee tafirti karadhee hin deebi. Duuba mashaqaan qaallicha kanarraa gadi hin galtu. Nuti rakkatu hin dhiibnu. Lakki taan gubbaa dabalaa lakki inni maali mammaan Isa ree qaxanee butu jiru malee nuti maal godhe? Lakki islaanni amala biraa mataa dhukkubaare. Yoo maama qonfa. Aqliin mataa yoo nama dhukkube namni si galee waan namni hin dhaga'u. Kanuma ijoo qofa gartee hojiirra oolchuudhaaf deemaa ture. Ifumaan deemamu bar kun fayyaan qabu waan amma maal viidiyoo haatee namni akkamitti fannisoo? Yaa kan namni hojjetu barbaade bara achi kaameraa irratti namni fannisee isaan kun. Garuu wanni isaa san godhuun bar waan bareeda ture. Kaameraa godhuun isaa maal beektaa? Nam tokkolleen kaa nagaya akka ta'e waan kanarraa bilisa akka ta'e haasa'u ture bara. Namni waan takka nan goone ani fiifiin jeeti. Aboo iffanni sunuu maraatu bartan tirgirta garuu iffanni sun isaa tunuu fayyaan qabu mucaan. Sheekatti yaamni jiru. Itti kanne. Atti qaraasu. Sammuu sheekatti yaamni nama atti qaraasu. Waan jinni keessa guuteen si wallaan. Bar dubbatu dadhabe mana dhagaa qaalichi. Nutti maaltu afaan isa qabe duuba? Aadaatu jiru mormaa edda sagalee kana. Sagalee kanaa jedhamee jira. Isaa wannicha jeenan itti fiigaa dhufee utaalee irraa wannicha jee nan na rifachiisee. Bar rabbiis dhaqqabsee bar dhaqqabuun sun waan bitta. Warri isaanii hoo dabalatee qabu. Eessatti hin dawwalasi? Hin dawwalan isaanitti. Dabaluun dabaluu silaa dabaltee warra afaan gochuun beekama. Amma silaa warri qotee bulaa baadiyyaa faana beekta. Amma dawwaltee baadiyyaa silaa beekisan wal gargaarchaa beekta. Si boo jarree yoo dhufe dubbillee itti hin baawwatu. Bar namni keenya ni beekta. Namni keenya jiraan nama hin qabu. Du'aan nama hin dhabu gaafa jiru namni tokko qaqqinaan dhaabbatu oggoo inni kana ta'e. Wanni jiru Itti fiigee ta biraa fi waan biraa. Gaafa immoo rakkoodha abbaan fedhe as baay'atu. Si kana godhee mucaa keenya akkasii, isin akkasii, maal akkasii. Silaa wallaahi bagbatti hin dawwalanii. Si boo itti dawwalee mucaa keessaniitti fannisii fannisee naan jaani si waan akkanaa dalagee sana dura Si fannisii yaan qabu beekamu. Shakki xiqqaan godhu. Si jaanitu mana nama baroonni sodaatu jiru maal beekte dubbiin tun akkana irratti hin deebine.